بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجرنا الله تعالى من النار وإياكم، آمين. أيها درسي لرا كتاب صلاتاتي كتاب طهارة فإنه طهراني بسلاني waa walitti hidhaa qabu takka waa wajji malee hin deemne. Hadiisa sahiha keessatti eega sabate raggee nabii keenyarraa, لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ. Namni tokko salaata tokko keessanii rabbiin hin qeebalu hoggaanii fi gartee hadase yookaan yoo du'a cabse. Hadasa gaa laalle xiqqaa fi guddaa qaba jennee, yoo janaabtaas, heeydiis, dhiiga dhalaatis dubartii yoo qabaatte, akkasumatti gartee sagaraas yoo seenee, yoo hafuurri irraa ba'es, waan mawdu'a cabsu hundaa yoo cabsame udu'ata malee hin qeebalu jegaa. وما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب janga usuula fiqii biratti qaayidaan muqarrarri jirtu. Wanni waajibni isii malee hin taane takka waajiba ta'uun shakkiin qabu. Ijmaa'a ulamaa islaamaatiin, qur'aanaan, hadiisaan sabate. Namni hin udu'adhu akkanumattiin salaataa xaaraan malee yoo inni salaata jee maal ta'a jedhan? Akkuma namni salaata inni yoo dhiisanii kafraa jaamusan, namni hin udu'adhu jee udu'a didees numa kafra jaan ulamaan. Shakkiin godhen kana. Maaliif jennaan, salaanni kun isii malee wayii taare, salaanni waan isii malee hin taaneef, xaharaan malee hin taaneef, bu'aan xaharaa fi jinniin beeku akkana inni salaata ta'u haa ta'u kana yoo jedhamichi ilma kafraa, hukmuma nama salaata dideetiif isaa tokko jaallee annahu salaanni isaa aslitti hin jiru waan ta'eef ka'a. Sababa xaharaan waan akkasii jajjabduu akkasiiti jecha xaharaan keessaas kunneen saniif yuutuuba qaceellotti irra deddeebi'aati qophii ta'a fatanaa teestii dhuftuufis. Amma gaa kitaaba salaataa achi seenne. Kitaabni salaataa jechuun maali boo? Salaannummaan jechuun kun afaan keenya maal jedhanii salaata eenyu beeka? Maguddoon as keessa hin jirtani. Salaata jechuun afaan arabaati jedhanii beekna. Dulata, Sheekh. Fayyaade. Dulata jedhaniin. Dulata jedhaniini kadhannaa. Sagadi, sagadi. Maal jettan? Ni sagadanillee ni jedha. Ee, ni salaata, ni sagadanillee ni jedhani. Sagadni sani I think kanumarraa karaa Oromaayiz ta'e na fakkaata. Afaan keenyatti asli dulata jedhaniin jedhamu guddoon oguu himtu. Maal jaaniin mee irra deebi? Ulata? Dulata, dulata, lakki, ulataami. Dulanni waan biraati, dulata kun. Akkas egaa, insha Allahu ta'ala, dulanni kuni amma gaa ka jarri worship yookaan prayer jedhaniin sanirraa adda ta'uu mala. Salaata jechuun amma afaan arabaa keessatti asliin jechummaan kanaatu du'aa'iidha jechaadha isaan birattis. Salaata jechuun kadhannaa jechuudha. Akkuma jarri worship jechuun san sanatti baree jarri sun dhiira. Akkasi kadhannaa jechuudha. الدعاء بخير, waan gaarii kadhachuu jechuudha salaanni afaan arabaatti oggulaan. Afaan arabaatti rabbiilleen سبحانه وتعالى وصل عليهم isaaniif kadhadhu jechuudha barjechi ayata suuraa tawbaa keessatti dhufe san. وصل عليهم jesan ey ادع لهم واستغفر لهم, du'aayii godhiif yaa nabi Muhammadoo jechaadha jechisan. Saniifuu hiikkaan jecha salaata jedhamu kun du'aayiidha afaan arabaa keessatti jenne gaa, hiikkaa afaan arabaa keessatti. Amma salaata eeguu jennuun kanaaf ati ittiin wal beeynuun kun salaata eeguu jenne immoo du'aayii godhu jechuu jira wal beeyna moo yommuu godhu salaatu jira jaan du'aayii godhu jira jechuu keenya moo maal godhu jira jechuu keenya? Haaya, gaafii tana xiqqoo isiniif hin dhiisa, waan takka takka beektee akkas wal godhuun barbaachisaa. Salaatu jira. Amma salaata jechuun jecha afaan arabaa keessatti du'aa'iidha jenne. Quraannilleen hiikkaasanii kanne. Eegasiifuu jechi namni tokko salaatu jira yoo jedhan, amma bolu dawwaltee salaatu jira eegi asii deebisoo siin jedhan, maal godhu jira wal beekna nama nuti. Yaasiin. Dhagahamaa jiru? Dhageenya. Sheekh waliidiin nu hidhee bara. Sheekh, ni dhagahama. Waliidin nu hidhe, sheekha. السلام عليكم جزاك ورحمة الله الله. خيرا ولد. Walii Sheekha, galuu rabbi qabna isaa si gaa, wajjin sheekha. mu'aamalaa godhutti jira namichi yoo gad. Oh, okay. Dhiifama, ani hin beekne seera jiru. Ustaazolee, dhiifama, dhiifama guddaa. Aya, ammaaf xiqqoo akkas irraa godhe, booda itti deebista shaqallaadha. Wanni itti wal beeynu mee deebisaa namni tokko salaatu jira jechuun maal jechuudha? Rabbi isaati wajjin mu'amalaa godhutti jira jechuudha. Ee salaata akkam kanuma amma nuti beeynu kana kaa. Kanuma kana mire du'aayii yoo itti jiraatee quraana jiraatees bar rabbii wajjin mu'amalaa godhuma jira. Salaata jechuun amma asitti shar'anitti akkatti beekamu aqwaalun jechootaa fi af'aalun gochoota walitti dhufe takka tan bifa adda taheen gaggeeffamtu tan takbiirtaadhaan itti seenan ta salaamtaadhaan irraa bahanii jennaan. Odubbii dursinii taate. Nu taate sheekh. Irra deebi. أقوال وأفعال مخصوصة مفتتحة بالتكبير مختتمة بالتسليم ينان كلمة جي شيخ نغنى نبرسيس أكن أمره سنيف جتشي أفان ربا صلاة جو دعائيو تهلي صلاة بوجن وني تلتو والبين وأمالال فاتي نمني فهمو يجو نم تكو صلاة جريتشا وني سمو تهتي دفير فو صلاة مقول الله أكبر جي هدأتي خنا خسلامتان fixatamu kana godhu jira. Kanaatu sammuu namaatti dhufa. Akkanuma akkana miti. Akkasi jechaadha shakkii malee. Haaya salaata sani kan ammarraa dubbataa jirru jechuudha. Haaya. Wafuridat salaanni kun waajiba ni godhamte halkan nabiin keenya mi'raaja bahe samii kan gartee Beetal Maqdis irraa waan Makka irraa deemee Beetal Maqdis Israa'a deemee eegas Beetal Maqdis irraa yoggaa nabi samii ol kore mi'raaja jaaniin kana ol kore san qabla alhijrati odoo hijiraan ergamaa rabbii hin taane duratti binaxwi salaasa siniina toora amata sadii kana duratti waajiba godhame salaanni kun jenne oo akkasum waajiba godhame hijiraa duratti odoo nabiin keenya Makka irraa Madiinatti hin godaanin about 3 years waajiba godhame. Salaanni ammas waajibinnaa akka waan biraatti lafatti hin godhamne, nabiicha fuudhanii samii baasanii achitti rabbiin guddaan itti kanne jecha waasixaadhaan maletti, waasixaa malaayikaatiin maletti rabbiin guddaan itti kanne jechuudha. Salaanni kun akkuma Zaadul Macaad keessattis laallee ilmi isaanii deddeebitee juus gootaa beetee furiidat raka'atayni raka'aata lama qofa waajiba godhame. Raka'anni lamaan kun ammoo salaata 50 gaafsan. Fa'uqirrat salaatu safari salaanni nama imaltuu deemuu ramaanuma sana dhiifameeti waziida takkaawwa utimmat fi salaatul hadari salaata nama mana taa'uu keessatti salaata rubaaciyyaa keessatti raka'anni lamaan itti dabalameen qawa magriibaa fi subii malee jenneen bara. Magriibaa fi subii malee jenneen. Magriibni salaakaata sadii witrii guyyaati jenneen ka. Magriibni witrii guyyaati. Subiin ammoo qaraatiitu keessatti dheereeffama. Akkasuma dheereeffamte salaata wanni ta'us yoogaa namni imaltuun faan dadhabsiiftee wanni adda addaa taate yookaan waan jee gabaabsuun ma danda'ama waajibummaa miti ammoo irra guddatti subiin akkitti filatamtu. Inna qur'aana alfajri kaana mashhuuda salaanni subiidhaa gartee qur'aanni subii haragaa bahamaa ta'ee ta'ee jee rabbiin yashaaduu malaayikatun billeyli wa malaayikatun binnaar jenneen himre malaayikaan subii guyyaatii fi halkaniitu itti wal dabraa jennee saniif salaanni subii akkuma gartee rabbi biraa buufame sanitti hafee fi magriibninis jenneen. Haaya. Samii keessatti gartee waajibummaan isaa dhufee jechuudha. Saniif gaa ahammiyyaan salaatoo hoo barbaachisummaan salaataa salaanni kun ruknii islaamummaa irraa shahaadatti aanee salaanni isaatu jira. Salaanni waan guddaadha. Sabatuun isaa waajibummaan isaa akkamitti dhufee inni waajibummaan isaa bilkitaabi wasunnati wajmaa'il muslimiin. Quraanni kuni salaanni waajiba tahuu jala mureeti nutti hime. Bifa wanni hin qabneen jechaadha. Waa takka illee nama waliin shakkisiifneen. Hadiisan rasuulaa ka salaata keessatti dhufte hundi akkasitti nu himan. Ijmaa waliigalli ulamaa islaamaa namni tokko illee lakkii salaanni kun hin wajjabuu kajee hin jiru. وهذا مما هو معلوم بالضرورة من الدين وانتوتا جنون سنكايزاي وكتب جاء قلم أركا قبات قلم نخي وكتبوا بيغي مما هو معلوم بالضرورة من الدين دين كيستي وانتوتا وان بي وان غرتي ولا من غافتشي من تكا يچان waan lakkii wanni kun waajibaa miti jaanii akkas jaanii imarree jaanii. Dilli ilmii zaadulmaa keessa walii gadi deemu san namni salaata kanaaf waajibaa miti jiru tokkollee keessa hin dhufu jechuudha. Akkuma feete gootee hin agartuu jechuudha. Kitaabuma abbaa feete keessatti kaa'u. Wanni kuni duuba gaa eega akkas ta'e salaata salaatuun waa hedduus waan nama gargaaruus ni qaba. Balaa adda addaatiin itti gargaarsifatan. Oggaa rakkoon namarraa dhufte Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wasta'iinuu bissabri wassalaat jee dubbate. Inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar jeeti dubbate jecha. Mut godha gaa ishee tanaaf akkas godha bara. Aya. Inna alhasanaati yudhibna sayyi'aati. Salaanni dilii namaatillee gartee kan guyya guyyatti dalaynu kana waan kabaa'ira hin tahiniin hoggaa udwattee udu'a kee tolfattee salaata kan kee akka gaarii salaatte inna alhasanaati yudhibna sayyi'aati dhaalika dhikraa lidhaakiriina jechaadha. Eega barbaachisummaan isaatii fi faayidaan isaatii salaanni kana ta'e namni salaata kana dhiise hoo maal jedhamee inni hoo? Ustaz Waliid mute godhi bilis nama hundaa'u. Haaya, ani nan irraa kadhadhe gaa isinitti deeka beektani hoo. Akkasitti namni salaata kana dhiise maal jenne namni salaata kana dhiise inuma kafraa jaan jechuudha. Al-ahdu alladhii baynanaa wa baynahum as-salaat. Ballamni idduu keenyaa fi idduu gartee kaafiraa fi mushrikaa idduu jiru salaataa jee nabiin nagaa fi rahmanni irratti haa jiraatu. Faman tarakahaa namni salaata kana dhiise faqad kafara kafree jeen jechuudha. Amma asirratti ulamaa wal dhaba gurguddaa hedduu deebame. Jumhurri ulamaatii fi madhab imaamu Shaafi'i wa I think Maalik faadhamti fakkaata. Kufrummaan nama salaata dhiisee namni tokko salaata yoonii fi salaannummaan kunuun irratti wajjabu jee juhuudaaf inkaaree yoo hadhiisu ta'e namichi kun kufrummaan isaa shakkii hin qabu. Kufrun mukhrijun minal millata jaanin sani nama kanaan islaama jechuu hin dandeenyuun. Maqaan isaa Ahmad yookaan Muhammad ta'eef jecha namni kun muslima jennee nama boo salaata maaltu jira firma udduu lallaabaa ooltan namaan jiru. Kanaan muslima jennee qabrii islaamaa keessatti awwaaluun yoon nuti irra salaatuun akka islaamatti isa laaluun kun hin ta'u jechaadha. Kun hin ta'u namichi kun kufruma zaahiraa kafre jecha. Yoo akkasitti juhoota inkaaraaf narratti wajjabu hojii. Yoo immoo namni tokko gartee salaata kana salaatuu wanni inni dhabeef san hifannaa taate. Hifannaa ififannaadhaaf yoo kadhiisu ta'e awoo salaata kana salaatu eewwan hin beekaati. Numaan salaata awoo oduma juu akkasii ifatee dhiise kun kufrummaa millaarraa isa baaftuu kaframa maali jechuu san irratti wal dhabanii lakki. Jechi kufrummaa jaamu irratti dhuma dubbatamaa jedhan. Garuu kufrummaan sanillee ta'u baattu shafa'aa Nabi Muhammad illee harkatuun malaa jedhan. Walii gallee. Hadiisan hedduu gaa bakka kanatti waa'ee shahaadaa irra dhufee waa'ee islaamummaa keessatti namoota shafa'aa guyyaa qiyaamaa harkatuu ta'an namni man qaala laa ilaaha illallah dakhala aljannaa jee kana hunda waliin gannaqee akka gaariitti addaa gura ogaa kitaabni hedduuni gabaabdumatti kan hunda keessa odoo hin deemne namni salaata dhiise tokko inuma ajjeefama jechuutti irra hedduun ulamaa islaamaa walii galanii jiran. Yoo fedhe hifannaaf haa dhiisu yoo fedhe immoo didee haa dhiisu. Yoo didee dhiises murtaddummaa ajjeefames sunis murtaddummaa taate akkasiiti jedhan. Yoo immoo gartee salaata kana akkanuma dhiises hifannaafillee haddii jecha ajjeefamaa jedhan. Haddiin namni tokko yommuu gartee zinaa godhee eega takka fuudhee booda ni ajjeefama. Shari'aa teenya keessatti ji'a jechuun jiru san haddi jecha eega ajjeefame miree wanni irraa dhaabu takka hin jirtu jechuudha san. Wanni irraa dhaabu takka hin jirtu jechuudha. Haddiin san irratti dhaabbataa jedhanii hedduu gaa jecha hedduu waan kana irratti deeme. Imaam Muhammad faan salaatuma tokko yoo dhiisellee numa ajjeefamaa jedhan. Salaatuma tokkollee immaa jimmee salaata kana jabeenya isaa wallaahi. Salaatuma tokko yoo dhiifamellee numa ajjeefamaa jedhan. Haga namni sana amantii deebi'uu namni tokko salaata tokko dhiifnaan tasaa maalirra yoo jedhan islaamummaa keessaa ba'a dubbii jajjabduudha dubbii salaataa tun jechuudha. Saniif egaa akkamitti salaata kana bira akkatti iskiip godhuu hin dandeenye shari'aan lafa keessee salaata yoggaanii fi kitaaba salaataa lafa kaa'e kitaabni kuni khayra guddaati baaba if keessaa qaba baabban hanga tokko if keessaa qaba akkuma kitaaba xaaraa keessa baaba meeqa laalle jedhan baaba meeqa laalle baaba bishaanii laallee bar baaba udu'aa laallee baaba teemmumaa laallee baaba heedii laallee baaba hedduu chi keessa laallee bar amma suni kunis kitaaba salaataa kana keessatti baaba hedduu laaluu deema. Hamma laalaa deemu kun baabul mawaqiiti jecha yeroo salaanni itti godhamu. Haaya baabul mawaqiiti Yerooleetti dubbannaa jee baaba kana keessatti. Yeroolee salaataa yeroo inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquuta. Eega salaanni kan waan akkasitti dabarsuu ta'u hin taane yeroo isaarraa kitaaban mawquutan ta'e waajiba yeroo qabu kan yeroon isaa murteeffamee ta'e dabarsuu hin ta'u. Yeroo sanirraa booda aansuun duratti illee akkasumas dabarsuun hin tahu jechuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana isaa keessatti dubbatee jira. Saniif yeroo murteessituudha yeroo akkam salaanna waan jiru san ka'a. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عبد الله بن عمرو راودي بن ربي الرجالته أن النبي صلى الله عليه وسلم إرجم ربي قال نجيجي وقت الظهر وقت صلاة الظهر دا يرون صلاة الظهر دا صلاة مو إذا زالت الشمس yeroo aduun gartee walakkaa aduu walakkaa samiitirraa cinaa karaa dhihaatitti qochi dabdee je. Waqtu zuhurii yeroon salaata zuhuriidha. Idaa zaalati shamsu yeroo aduun walqixa samiirraa cinaa karaa dhihaatitti itti dabdee jee booxiqqo. Wakaana zillu rajulii hoggaanii fi ta'u jee mallee gaaddisni nama tokkoo ka ta'u ka xuulihii hanga dheerina isaa ka ta'u jeeboo yeroo akkasi jeeboo. Maa lam yaxdur waqtu salaa waqtul asrii hanga waqtii yookaan yeroon salaata asriidhaa hin dhufin duratti salaatuma gartee zuuriitutu jira jee hanga wanni hin dhufin duratti. Amma gaa salaanni zuurii geewumsaa yeroon duraan amma yeroo tana hunda Jibriil gaafa agarsiisu wanni kun hundi tawqiifiyyaadha mawaaqinni kun yeroon wannidhaa kun Jibriiltu dhufee nabii keenya nagaa fi rahmanni irratti haa jiraatu Ka'abaa biratti garsiise akkaataa itti salaatan dura dhaabbatee imaama taheeni nabiin keenyas ummataaf imaama tahee akkasitti gartee Jibriil salaachisee garsiise jechuudha. As-salaatu bayna haadhayni al-waqtayni hadiisa biraa keessatti jira. Yaa Muhammad yeroo lama lamaan jidduutti eeggadhu jeen jechuudha. Salaanni kun hundinuu asri subii malee jennu lamaan no magriiba malee waqtii lama lama qabaa jenna. Akkasumatti illee ulamaa warri jeeni jira magriibni illee waqtii lama qabaa. Waqtiin lamaa tun tami gawa. Waqtiin tun ta duraa yeroo inni itti gehu tana. Tan ta dura salaata zuurii tun amma amma dubba jiru tun yoggaadhaa fi aduun dabde gamas zawaala jennaan kana. Ta irraa boodaa gaaddisni nama tokkoo qixxeessaa ta'uu kana jecha idduu tanatti laalladhu jechuudha. Idduu tana wanni jiru hunda yeroo salaataati jechuudha. Saniif gaa maa lam yaxdur waqtul asri asrii waan hin geenyeef. Wa waqtul asri waqtiin yookaan yeroon salaata asriitilleen maa lam tasfarra shamsu waan aduun hin daddaalachoominii fi seennaadhaaf. Yeroo aduun seennaadhaaf daddaalachoomtu san hoggaa aduun akkasitti qarreerra geessee addeenya isii san fixattee gara daddaalachoomi isaatitti gara galte suwwilii salaanni san kachi booda maal jennaan boo salaata munaafiqaati jecha. Kan waan keessatti qara'uus hin beekne laa yadkuruuna Allaha fi illaa qaliilan waa xiqqoo malee rabbi keessatti kan hin zakkarre kajeessan akkas jee dubbatee hadiisuma akkas jee dubbatee bara salaata munaafiqaati jee. Haaya waqtu salaatil maghribi ammoo ammallee gartee yeroon salaata maghriibaa jee maa lam yagribi shafaqu waan diiminni gartee seennaa aduu boodaan jiru san hin seeniniini jebo. Wa waqtu salaatil cishaa'i ammallee yeroon salaata cishaa'iidhaatilleen ilaa nisfi leylil awsatii gara gartee walakkaa halkan halkaniititti jebo. Nisfi leylil awsat jechaan halkan ganamee bakka sadiitti yoo fuune bakka takka karaa subiichi aanse bakka takkaas karaa galgalaa kanaas aanse. Walakkaa kana bakka lamatti adda addaa cabsine nisful leylil awsat jecha agartee. Walakkaa halkanii jidduu sanitti jechaadha agartee nisful leylil awsatiin walakkaan halkanii sani. Gara biraatiin ilaa nisfil leyli jechuma san ta'a ammas deebi'ee gara walakkaa halkaniitti jechuma ta'a. Waqtu salaati subhii jechuun yeroon salaata subiidha jee min xuluucil fajri jechaan bahiisa aduu min xuluucil fajri jechaan bahiisa fajriidha bahiisa hangagiirraa eegallee fajrii hangagii hangagii jennee afaan oromootiin bahiisa hangagiitirraa eegallee Maa lam tatluci shamsu, waan aduun hin bahiniini je. Hanga aduun ol hin bahinitti subiin ni jirti jecha. Rawaahu Muslimun, hadiisa kana Muslimtu odeeyse. Walahu min hadiisi Bureydata, walahu gartee ammallee ni jira Muslimiif hadiisa Bureydaa irraa asrii keeysatti ni jiraaf. Washamsu baydaa'u naqiyatun, eega gartee gaaddisni nama tokkoo qixxee isaa taherraa kaafnee ilaa hanga aduun baydaa'u adii naqiyyatun qulqulluu taatetti hagas takkatti salaanni gartee asriidhaa jiraa jee. Hoggaa takka daddaalachoomu eegaltee asriin ni dabartee jechuudha. Hadiisa biraa keessatti hattaa yasiira dhillu kulli shay'in mithlayhi jechuun jira. Hanga gaaddisni waa hundaatu qiyaasa lama isaa ta'u takkatti jechaadha waqtiin salaata asriidha. Amma salaanni asriidhaa gahuun isaa gaaddisni nama tokkoo isa isaa ta'u. Salaanni asriidhaa yeroon itti dabru immoo gaaddisni namaa si'a lama nama saniin deebi'uudha jechaadha dheerina keessatti. Yeroon san yeroo aduun gadi fagaattee daddaalachoomtee jirtu jechuudha. ومن حديث أبي موسى، حديث أبي موسى ترى اللي نجرم ماس مسلم وبرتي والشمس مرتفعة على أدون غرتي والفولم توتاتيني جي خان أدون سين ناداب قد سجين جتشارة قررت سليم سنيف هم غرتي علمان bakka kana salaata asriidha kana hadiisa biraatu jira kan jiru namni tokko yoo niifi gartee raka'aata tokko salaata asrii irraa odoo isiin gadi hin dhaaba hin seenin dura kadha qabatu ta'e faqad adraka al-asra, asrii dhaqqabate kajuu jira. Asriin hedduu salaata jabaadha. Namni salaanni asriidhaa isa dabre faqad habita amaluhu, dalagaan isaa baddee hadiisa jiru jira, hadiisa sahiha Bukaariiti. Akkasumatti illee hadiisni biraa namni gartee salaanni asriidhaa isa dabre fakkaan namaa wutira ahlahu wa maalahu, waan qabu qabeenya isaatii fi warra isaa hunda akka nama dhabeetii ajuulleen ni jira jechaadha. Saniif gaa waan jabaa ta'eef kadha qabatte juusan amma aduun hanga salaata munaafiqaa hadiisni biraa amma salaata munaafiqaati jee eega takka isin daddaalamtee keemte boodatti. Kaan dhufeeti haga seennaa dura rakkaata tokko irraa dhaqqabannaan dhaqqabate jee. Kan akkamiin wal araarsan akkamiin dubbii ta'u waamnu. Kuni waqtii daruuriyyii jaaniin gartee namni tokko immoo fakkeenyaaf yoo akkinii fi haalli mijaa'uu fi didi dadhabe ilaa hanga yeroo san keessatti sun daruuriidhaan ta'a jennaan. Daruuriidha. Maal sheekni keenya jedhe hanga usuula biratti usuuliyyoota biratti wanni gartee qarrara qarraramee takka tan raggaate wanni jiru maal jee الضرورات تبيح المحرمات، وان سلا حرام تي اما يرون سجرو صلاة منافقات جنة مره شيطان يقول في أدون شيطان قابل مان شيطان يدق السنتو شيطان وجن في سجودا جبر حديث خان كده سوّن سي هيا مما يوني في قرتي ركني سيغوده اتدرك hoggaa san dirqama santu si godhe haalli siin bijjooyne ilaa hanga yeroo san keessatti sun hoggaa san rakkoo san santu sirraa kaasaa jecha. Waqtiin isaa immoo as-salaatu bayna haadhayni al-waqtayni yaa Muhammad jee Jibriil ka barsiise san waqtii salaata ta salaata zuurii keessattis zawaala aduu yogguu aduun cina dabdirraa kaasee ilaa hanga gaaddisni waa hundaatu qixxee ta'uuti. Very much waqtii salaata asriitii fi kan zuuriidhaa kana adda baa wanni adda baasu hedduu takka daangaan tokkuma. Dimbarri lamaan jiru jecha. Dimbarri lamaan jiru. Sila amma ka salaata aduun seentee baatu keessatti magriibni imma salaanni magriibaatii fi salaanni asrii daangaan isaa wal seenuu hin danda'u. Li'annahu odoo salaanni magriibni hin geenye duratti aduun seenuu qabdii mire odoo aduun seennaafuun daddaalachoomin duratti asrii dhumtee mire salaata magriibaatiif aduun gad seennaan haqiiqni kan seenaan mirkanaa'uun. Okay, deem. Saniif asriitii fi zuurii kun hedduu wal seena. Daangaan isaan lamaan jidduu jiru salaanni asriitiis ilaa hagasitti numa. Akka ijaan fuqaan imaamu Shaafi'iin fa'aa wanni irra jiran salaannummaan zuuriituu bakki inni itti dhaabbatu gaaddisni waa hundaa yoggaa qixxee isaa ta'e, gaaddisni namaa qixxee isaa ta'e. Yeroon sun ammaas Yeroo salaanni suurii asriitis itti jalqabu jaan. Lakki yeroo sanirraa kaasee asriin gahuudhaaf hanga rakkaata afur salaatan takka hedduu tananni qabaa jaan. Fuqaan gariin warra akka Imaamu Shaafi'ii fa'aan. Ati alaa kulli haal haa ta'u asrii ilaa hanga zuurii namni ilaa hanga za'aa gaaddisni waa hundaa qixxee isaa ta'u sanitti salaate inuma gahaaf jechaadha. Achirraayis kaasee zuuriin asriinis yerootti asriin duraati kageewuu jechuudha. Ayye. Dubbii amma salaata ishaa'ii tanarratti salaata ishaa'ii kanarratti waa guddaa jira. Warri gariin ilaa hanga subiititti salaata hunda hedduu wanni jira hin jiru. Salaanni kaan hanga dhufutti waqtuma salaata duraatiitu dhaabbata. Subiin yoo ishaa'iin ilaa hanga subiititti ni jirti kajuu ni jiran. والليل الشرعي المعتبر من غياب الشمس إلى طلوع الفجر هل كان eega gartee magriiba booda diimimisni magriibaa honga seera irraa ka'ee ka aduun seente irraa ka'ee ilaa hanga fajriin bahutti fajriin dura boodaa bahutti hanga giin boodaa hanga bahutti jaan. وذهب جماهير أهل العلم ومنهم الأئمة الأربعة وأتباعهم إلى أنه بعد وقت الاختيار يجعل غرتي عشاءين يرون اتفلتمتو تاتي خط صلاتمتو إلو مهنگا إنا halkanii sanitti jaan. Wannichi booda immoo yoo akkuma amma salaata asrii keessatti jenne haalli tokko tokko si rakkise haa makiinaa faa gisee ooftu gisee garii bargaa istoormiin kun karaa guuteeti warra karaa deemnu faan nuti faan rakkoo kana gisee takka takka nu qubata bakkuma itti dhaabbattu dhabda. Dhaabbatu wanni jaamu hin danda'amu. Dhaabbatu wanni jaamu. So haalli tokko tokko asii guutamee guutate cinaa halkanii birallee hoggachuu qote gaawa inuma numa jaayizi jiin gaa kun waqta daruriyyaat jaaniin kun waqta daruriyyaat jaaniin waqtiin daruriyyaataa kun yamtaddu hatta tuluuci ilfajri jechaadha gartee. Ammoo Hanaabilaa qofaatu waan san hin ta'u jee jarri kaan daliila hadiisuma Abii Qataadaa kan Muslim bira jiru kana daliilfatanii saniifu insha Allahu ta'ala waqtiileen salaatan kanaa haalli inni itti deemu kana fakkaata jechaadha. Yoo hadiisa tokkotti idaane ana immoo akka kiyya silaa kanumaatu isinii galuu qaba. Ittuma idaana gaa. Aya itti idaana hadiisa tokko. وعن أبي برزة الأسلمي رضي الله عنه قال أبي برزة الأسلمي راودي فمي ربي سر جالة نجي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم كما ربي نتي يصلي العصر عصري غسلات تيجي ثم يرجع أحدنا تكون كينيا يغسبودا نديبيا إلى رحله يجان غرمنا ساد ديبيا نبي وجر عصري سلام نيچو ساتي بر في أقصى المدينة gararree madiinaa gama gubbaatitti katee manni isaa sunu washamsu haala aduun ayyatun jechuun gartee fayyaa qabduun jechaadha jeeni aduun gaa yoggaa san hin daddaalachuufamne gara seesumaati jechuu bara ayyatun yookaan naqiyyatun baydaa kayyuu san hin fassare kaa adii qulqulluu taateen wakaana ni ta'e jee yastaxibbu ergamaan rabbii ni ta'e kan gartee jaalatu ta'e jee ayyuu akhira booda aansuu من العشاء صلاة عشاء ترى بودا أنسو جالتا جي عشاء بودا أنسون ترسي سنتي كوتشي سنتو راجري كبايچا وكان يكره النوم إرجم ربي الريب اللي نجيبا قبلها ودو عشاء صلاة نين درت تغرته الريب خنا نما كنت خاو صلاة عشاء درت ترفون برباچي سامي تيچو والحديث بعدها akkasumatti illee haasaa wallee ni jibba eega ishaa'ii salaatee boodaa taa'ee haasa'uu achi booda rafuu jaalata jecha. Wakaana ni ta'e ergamaan rabbii yantaqilu ka garagalu ta'e min salaatil ghadaati salaata fajriitirraa ka garagalu ta'e hiina yacrifu rajulu jaliisahu yeroo dhagartee namni tokko beeku nama isa bira taa'uu ka beeku wakaana nabiin ni ta'e yaqra'u ka qara'u ta'e jeeboo bisittiina ilal mi'ati ayata jaatamarraa ilaa hanga dhibbaatti ka qara'u ta'e muttafaqun alayhi hadiisa kana Bukaarii Muslimtu qabaa jecha. Subiin gaa salaatni subiidha. Inna salaata inna qur'aana alfajri jenneeni qur'aana wanni jeef qur'aanaatu keessatti dheeraata jenne gaa zaatulmaal keessatti illee hedduu qaraane. Saniif subiin dheereessa jechaadha. Hoggaa gaa dukkanaan itti seenaniiti. Yeroo namni gartee ifee namni isa bira taa'u sun abaluun na bira jira, abaluun na bira salaatee namni beeku kana irraa garagalanii salaata subii irraa ba'an jechuudha duba. Hayyee egaa insha Allahu ta'ala kana asumarra dhaabne. Ustaaz Waliid, waraabbii nuu dhaabi. Waraabbii nuu dhaabi, gara gaafii fudhachuutti deebina.